الحمد لله رب العالمين. هرمي أتكلم تجارة كان يروح كسين جدا يعني أكملتي أبسط عندي سقافس ما شاء الله تبارك الله والله ما شاء الله جوزيلا. Akkam beektaa ani waan san keessaa muradhee waa hundaa dhabee haqeedhee itti dhufeera qabadheera si galee qadara rabbiitti amanuu qaba dirqama waan rabbiin naaf kenne san fudhachuun qaba khayrumaaf kana natti fidee bakka rabbumatti hin booy rabbiin illee jabinuma koo na laaluuf na qormaatuuf sabiriidhuma kiyya na laaluuf akkas na godhe alhamdulillah innaa waan sun anaaf barnoota guddaa naa ta'e akkam beektaa qormaanni kamuu yoo dhufu akkan dabarsu kan na godhe tokkoffaa guyyaa sana salaanni yoo ga'e salaatuudhaaf qalbiin tiyya tasgabbiina baqqaachuun azaanni yoo ba'e namni tokko waa tokkoof mashgula ta'ami hanga salaatutti qalbiin tiyya tasgabbiinaaf hin argattu mikinaatum salaata kiyyarratti akkan jabaadhu kan na godhe guyyaa sana si galee osoo hin beekne osoo akkaataa salaata tartiiba salaataa akkaataa wudoo kan hin beekne qalbii tiyyaan bichaan iyyaa tulfadheen sujuuda rabbittiin bu'ee rabbiin kiyya kadhadhe si galee inna isa sanuuna laalee rabbiin kinoo waan ofii jaalatu waa hunda sanaaf laateera. Aniin tun amma natti tolee jireenyi naasirratee nama argadhee hawaasa musliimaatti seera makamii maatii kiyyatti seera waan makamiif waan san dagachuun qabunna waan sun anaaf waa jireenya kiyya keessatti waan natti dhufu hunda akkan sabaru kan na godhe waan san mikinaatum haadha waan ta'eef namni haadhan qormaatame waa hunda keessayyuu ni tara. Innaa anaaf guyyaan suni jiruutiya keessatti guyyaan daganne ta'e gaafatu sheekilleen gaafii gaafatamiire gaafii san keessatti khasiidee buu jira islaamummaa keessatti wanti yaani atis yoo dhufeensi gaafadhe atis afaanuma tokko dubbatta sheeka biras dhaqxee gaafatte afaanuma tokko dubbatta si galee deebiin takkittuma yoo qeessi bira dhaqxee waan gaafii sitti ta'uu fi uummanni miidiyaa kanarratti waa'ee kiristaanummaa gaafa barsiisanii gaafii nu gaafata waan gaafii nuti ta'u barreeffannee jibbaanis haa ta'u fudhannee dhaqnee barreeffamnee gaafa gaafannu gariin barsiistota maal godhi isaan bira dhaqxee gaafii akkanaas gaafachuun sa'aatii kanatti waan kana baruun isin barbaachisu cal jedhii aman isin jedhan malee gaafii siif hin deebisan. Yoo macaafarra bakka kanaa dhaqxee dubbifadhu jedhamellee macaafa sanirraa deebiin argattu. Sammuun kee wal'aa adeema. Dafteetis murteessuu sitti ulfaata. Yoo wal'aa deemu kaasirraa gaafa garee shaadaa kana dhaggeeffannu mana madaamii dhaqnee yoo baradiste illee dhignu ka gaafii nuti ta'u gaafii isin nu gaafattan deebii nuti dhabuu santu gaafii nuti ta'a. Yaani namni amantaa lama keessaa kamtu haqa kamtu dhara'ee addaan baafachuuf yaalu sammuun isaa nageenya hin qabu. Innaa gaafii garasii keessatiiniini gaafadhu yoo islaamummaarraa gaafii argadhe gaafa moo kiristaanummaa keessa na gaafatan gaafan gaafii dhabe akkasumas gaafa macaafarraa dhabde yaani salphaattillee murteessuun ulfaataa ta'u wantoota baay'eedha amma fakkeenyaa jalqaba irratti rabbiin tokko ta'uudha suuratul ikhlaasii lammaffaa irratti dammoo suuratul maariyamaa ayata 30 waa'ee Iisaa irratti jechuun 34 waan akkasii irratti dabalata dammoo macaafa hedduu caalu afaan oromiffaatti waa'ee jinjanaa akkuma dubbatu jalqaba feesbuuk irratti maxxansa ustaas Farahaanidha waa'ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakka akkanaatti ni dubbata ka jedhu maxxanseetiin ture feesbuuk irratti. Akka dhuunfatitti dhaqee waan sana isallee gaafadhee giyoolirraa galee afaan illee jijjiire macaafarra wanni akkasii jiraachuu fi afaan oromiffaa dammoo dogongora qabaachuullee hubachaa dhufuudha. Wantoonni sirriitti naaf gale keessaa inni jalqabaa rabbiin tokko ta'uu macaafarra isaa ta'u quraan irratti illee jechuudha. Akkasumas nabii Iisaan ganaa akka dhufuu fi dhufeellee akka quraan illee ni dubbata. Akka macaafatittis dammoo gaafa Yesuus ganaa deebi'ee dhufa dhufee immoo waaqni waa du'aare numa du'a namadha waan ta'eef jechuudha. Mana kasiti. والله وانا جايباتي حسن الروار قلت لهم بيت ودو ودو شال Wedduu caalu arguu argee jira. Garuu moo waa'ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam afaan oromiffaa keessatti barreeffameetiin hin jiru hin agarrellee wedduu caalu kana banagaraachillaa akka Ali Muhammad faadha koppii godhanii ashaangulliitii faatti godhanii narra ergu akka qoosatitti jechuudha. Gaafan garii macaafaa miti jedhee lakki macaafarra hin jiru jedhee mormu fa'aa jiraashu. Ayyee booda'oo akkamitti adda baafate? Yoo naqee dubbisu numa jira ashaangulliitii irra kaasan bichaatu hin jirre malee.
Ajaa'iba. Ashaangulliitii fa'aa barbaadde moo gaafasitti macaafa keessa? Maal godhanii akkas godhanii fa'aatti ergu kooppi godhanii narra ergu wasaappiidhaan akkas godhanii. Waan ajaa'ibaati. Ayyee gaafa tole isa san gaafa kan Ustaaz Farhaan barreessan gaafa argitu gaafa yaani koppii gootee gaafa argitu waanuma san argite moo faallas ta'e? Laa waanuma san argite gaafa teelaati. Lakkisanumaan arge wanti adda ta'e miti. Amaariffattas jijjiiree afaan Ibraayisxiittas jijjiiree sanumadha. Wanni akka waliigalaatitti bu'uura naaf ta'e gara Islaamummaatti dhufuudhaaf wanni jettu yaani akka waliigalaatitti bu'uura naaf ta'e wanni jettee yaaddu. Wanti bu'uura naaf ta'e jedhee yaaduu tokkoffaa irratti maal beektaa? Rabbiin tokko ta'uudha. Suuratul Ikhlaas gaafa fudhannee Rabbiin tokko innaalchu sirkoo sin qabu. Namooti san argine isa arguus hin danda'a. Akka macaafatittis gaafa fudhannu fakkeenya Timoteos keessatti Waaqayyoon namuun argine arguus hin danda'u dukkanni kamiyyuu isa bira hin geenu. Sigale inna Rabbiin tokko ta'u Waaqayyoon tokko ta'u Waaqayyo tokkicha Yesuus karaa addunyaa kanatti ergu macaafni illee ni dubbata. Quraan illee waan dubbatu keessatti Rabbiin tokkicha hin mul'atu sin dhalchu sin dhalu sirkoo sin qabu obboleeyaan sin qabu. Rabbiin humattuun fakkeeffamu fakkii sin qabu. Akka macaafatittis Rabbiin damo Waaqayyooni wayitti fakkeeffame hin jiru, Waaqayyoon dhalate hin jiru, Waaqayyoon du'e hin jiru, Waaqayyoon mul'ate hin jiru, Waaqayyoon garaa dubartii keessaa bahe tokko iyyuu hin jiru. Rabbii tokkicha ta'uu jalqaba irratti hubadhee jechuudha. Erga sanii yoo waa'ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam qorachuutti deeme macaafalleen ofirraa lafa haa jechuudha. Qorachuudhumattan seen Islaamummaa. Ayyee akkanatti injifatamte. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namni nama keessaa maaltu sababa siif ta'e? Eenyutu sababa siif ta'e? Nama keessaa namoota Islaamaa keessaa namoonni sababa naa ta'e jedhu namoota hedduudha. Isaan keessaa immoo akka Ustaaz Ahmad Hussein, Ustaaz Farhaan, Alii fi Miliyoon. Namni akka malee moo jechuun bakka muluma sababa naaf ta'e isiniin jedhu Ustaaz Ahmad Hussein. Maalifaan kana jedhe isin fakkaate Quraan afaan Oromiffaa kanan dubbisa. Tasfiira jechuudha. Appilikeeshinii. Hatta tasfiirri bakkoota tokko tokkotti dogongoradha. Gaafa afaan hiikamu. Quraanni dogongora afaan Oromiffaatiin naan jedhan appilikeeshiniin. Hayyee erga akkas ta'een yeroo baay'ee Quraana orderiin godhadha beektaa. Ana ta'uu gaafa sagalee koo baran uummanni Islaamaa sunni naaf hin fidani Quraana ni tarsaasteedhanii waa shakkaniif. Sagalumatiyyaan beekan. Ammallee barreeffamaan xalabadhee ka'ee lookeeshina ergi miraamina jedhanii dirqama sagaleen dubbatta. Bakka akkanaatiin jedhaan. Gaafa sagalee xiyya baran naaf hin fidani. Achumaan gaafattii ta'an ani Abu Dhabeen jiraadha. Ustaaz Ahmad dammoo Dubaayin jiraata. Bataskaana moo Mikaa'ila Dubaayin hin tajaajila. Nin naqaan. Kazaan sila qoy manni Islaamaa kun erga dubbisaa namaan jettanii maaliif Quraana nama dhoorgattuun jedhe. Ana faana Quraanni waggaa 6 taa'e ni bira. Yoo irraa ka dubbistu ta'e siifan kennaa gaafa gara na dhuftu naaf himinaan jedhe. Osuma jennu bubbullee bataskaana san naqee soomanadha ture jechuudha. San bichaa fudhachuu osoo hin taane yeroo sana ijoollee kiristaanaa hedduu jeeqaa ture yoon jedhu lallaba irratti hedduu ni cinqaa ture Ustaaz Ahmad. Akkam godhee ijoollee Islaamaa faana walitti naqee gara miidiyaa kanarraa gashuu karoorfanne ijoollee wajjin guruuptiidhaan jechuudha. Innaa soomana ture akka kiristaanatti jechuudha. Intini qiddaasee xumurree maal jedhee taaksii qoxaariin qoxxoru wayitu jira warri Dubaay keessa jiru ni beekanii. Bakka akkanaatitti dhufeen fudhadhaan adheegiin jedheen. Bakka sanitti Quraanni sun ana bira jira ammallee jechuudha. Quraana kana qabeen adheegeen. Quraanni kanadha. Innaa qabeen adheegeenii yoo qabeen adheegoonii in sodaate laal bakka kanatti. Kitaaba kana hin kuttinaan jedheetiin jechuudha. Boorsaa harkaa qabadhu keessa macaafa qulqulluu jira. Hodhutii macaafa boorsaa keessa kaayadhu naan jedhe.
لا macaafa qulqulluu faanaan kaa'uun jedhee jecha wayiitti darbadheen. Kazaan imimmaan ofirraa xarageetu bakka nan irratti hin barretti quraana kana fuudhee kana samiitti ol qabee yaan addunyaa irratti siif kenne guyyaa qiyaamaa sirraa fudhadha naan jedhe. Allah. Kitaaba sana innaa namatti milkaa'u rabbi siif haa godhu naan jedhe. Amiin jedheetumaan ka amiinis hin jenneen qalbii tiyya keessatti. Irrumaa fudhadhee hayyee soomanaan turte waa nyaadhuu naan jedhe. Anis kaayyoon tiyya isa fuudhee bakka ijoollee kiristaanaa geessudha. Fuudhee ijoollee mana islaamaa wayiitu jira haa nyaannuu naan jedhe asii nyaanna naan jedhe. Islaamni hin dhiqatu waan ta'eef qulqullina hin qabu asii nyaannu jedhe. Eshi naan jedhe. Innaa bakka biraa fuudhee ni deeme mana ijoollee kiristaanaa. Nama sadii hin turre sabboona kan jedhamus ni jira. Ijoollee Arsiiti. Micayyoodhaan maalan jedhee yaadannoodha suuraa nu kaasin jedheen. Yoo inni illee kadhidi ta'e sobi silkii harkatti qabadhu suuraa kaasin jedheen. Innaa suuraa sannuu kaafame yaadannoodha jedhame sabboona irraa kuteetiniin anaaf isa bichaa godhe suuraa san poosti godhe. Ijoolleen islaamaa itti duulte akkamitti intala amantaa kenna akkana goote kana faana deemtaa faana nyaattaa faana dugda maal godhi bakka akkanaatti deemtaa. Itti duula samuuna san kaayyoon tiyya maalidha islaamuma itti duulchisuu ture jechuudha. Ergan islaama ta'ee raawwadheemu suuraan suni deebii anatti garagare. Ila kaa quraana san fudhadhee naannoo waggaa tokko ergan ture naan islaama ta'e. Sa'aatii sanitti miti. Suuraa san anumatu guruuppii irra ijoollee teennaa ergeefi. Garuu erganan islaama ta'e isatu qorichaan tuqee isatu qoricha nyaachisee dheengadda waliin turanii akkana jedhamee dubbatamee ture. Suuraan suni deebi'ee anatti garagare. Yoo guruuppii irratti ijoollee teennaa ergu garuu nama sadiin kan taanen ergi. Ofii kiyyaa'uu postotuun kan nama lamaa bichaa postote malee jechuudha. Osoo dhugaa beekan wannatti garagaranii innaa quraana kun immoo waa hedduu na fayyade. Rabbiin gaditti namoota hedduu sababa naa ta'e isa keessaa immoo isa tokkodha akkasumas Ustaz Farhaanii fi namoota baay'ee jiraani. Innaa rabbiin jazaa isaanii jannataan hafbaluu fi hawwannan jedhuun qabu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ajandaan keessi milkaa'e kaawwannati yaaddesan yeroo sadiif. Jireetaan milkaa'e hunduu itti duulee zuumii keessatti faa waliin mari'atanii maaf akkana goota minaafna jedhanii ni itti kaa'an. Ani hoo maqaa jijjiirradhee taran dhaqa. Zuumii isaan keessa irra isaan liinkiin qabaani. Nan dhaggeeffadha maqaa islaamatti jijjiirradhee. Dhukkee irraa haasan. Situ akkana nu godhaa situ akkana nu godha jedhanii. Booda ammoo sumatti deebi'a ajandichi. Ahmad jettee kafatte islaama taate. Yaa anatti deebi'e jecha isaa keessa waan akka malee sammuuti yaa keessaa hin banne silaa maal ture? Deemaa waraaba viidiyoo wayii tokko akkatti deemaa waraabe namni yaadattanii ammas irra deebi'ee Iyyesuus nama jedhee waraabe. Viidiyoon sun sammuu ijoollee kiristaanaa jeeqe. Gaafa sana nan boo'ee miinin boo'ere. Innaa waan akkasiiti waan aarii irraa qabnuuf akkas godhaa turre. Ammas dammoo inni jedhu keessatti ijoolleen kiristaanaa fakkeenya nama aarii irraa qabu fakkeenya fudhane kan akka abdii fa'aa jibba isaa miti maanu jalaa deemedha. Namoonni waa'ee islaamummaa barsiisan itti ni aaranii ni arrabsamu waa hedduu ta'u bas keessatti isa baruudha. Namni obse tokko bakka yaadanii gaa osoo namni kun akka kiyyaan osoo kanarraa fagaatu ta'e tarii hanga kana sababa naa ta'ulee baachuu danda'a. Gocha keessatti daawaa keessatti waa hedduu keessatti sabriin nu barbaachisa jechuudha. Dhugaa keeti wallahi ajiib wallahi mashallah. Dhugaadha waan hunda keessatti yoo obsanii jechuun namni Sumayyaa gaafa sana namni Zinnaash gaafa sii beekuuf Sumayyaadhaa beeku macheen tokko hin ta'ani dhugaa dubbachuudhaaf dabalataan ammoo namootaan in amanu jedhee yaadne keessa Sumayyaadha dhugaa dubbachuudhaaf anillee si hordofa baay'ee TikTokiin fayyadamu darbeen seenaa nan arga viidiyoolee ati hojjettan laayivii namni kanneen amma laayivii seentan laayivii irratti wal mormatan in argu viidiyoo tokko ati maxxansituu fi kan Ustaaz Ahmed Faans irratti hojjetan fa'aa kanneen argaa يعني إنك جلت اللي تكايا دين بيك لقاد بتشوف الحمد لله رب العالمين قجلومي أركنا ما صنتان أرك ربيتي جمانو ما نمو ونجت شو بربادو مالي جنان نموتا جلة نموتا كرر مكان نموتا قافلة يرو قافة أكاتا برات اتهاسوان نموتا جب إسلام ما لبسن نموني هدون نما نجيبا أبدي الرهكتات
abdiin kutatina namoonni akkanaallee arrallee yoo jiraatan eegasuma yaati dhugaa dubbachuuf namni rabbiin hidaayaa namaa kenna namni numa qajeela asumaan ijoollee keenya warra koomentiitii wanni jechuu barbaadu namootaas dhufanii afaan badanillee akkasuma namoota yeroo gara ilaalcha addaa qabanillee obsaa fi ittiin jarjarinaa jechuumaa fi rabbiin hundaafuu hidaayaa haa kennu baay'ee namatti tola. maashaallah tabaarakallah. طيب وانغاري لا دوغا دبچو دا فدو نمت تولا ربين سي بركاتيسو ربين بغا اسلام ما سي كني دوبا غافا مرتيسيتو جچون غافا اسلام ما سينو داف مرتيسيتو كوتوكچمان كوتاتيمو يرو غراغراتي اسلام ما قبدولات ديسو تواحدو كن ديسه ديممو ndemmo jette shakka akkasitti seenuuf ka seentemo tokkichumaan gaafa islaamummaan naagaleera jettee yaaddutuma seente. Takkaffaa irratti san akka dogongora ta'e dhibbatti beekee lafa kaayetiin shakkii waan akkana keessa hin jiru. Garuu guyyoota muraasaaf wanti na jeeqaa ture gochoota nani godhe jechoota nani jedhe amantaa ummata islaamaa osoo hin taane amantaa islaamaa arrabsaa ture. Dubbiin ani yookaan kijiba osoo hin beekin ergamaa keenya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waa hedduu jechaa ture. Jecha kana jedhee rabbiin hunuma naa dhiisaa kan jedhu sammuu kiyyaan na jeeqaa ture. Dubbii kana dubbadhee waan akkana raawwadhee jedhee. Achumaan gaafatti tan gaafa murteessu Khadijaa Shawaa jedhamti. Namoonni beekaa miidiyaa kanarratti yeroo san intala jabduu turte. Akka ijoollee islaamaa kaawwanna jibban sanas miti natti ni dhiyaatti. Khadijaa jedheen gocha nani godhaa ture kana rabbiin naaf dhiisaayii jedhee barreesseef. Eesii dhiisanaan jette. Garuu yeroo san keessatti osoo shiifuun barreessin bakka nani dalagu bishaan wayiitu jira fooqii torbaffaarran galaa. Nafsiyaan diyyatuun achirraa gad of darbe na goote. Bakka achuun jiramii gocha ati goote gaafa sammuu kee keessatti ati sitti gaafii ta'u maafan akkana godhe jettee gaafa yaaddunna maala yaadadhe moo bakka sanitti haati tiyya akkam taate son biyya namaa kana keessatti waa tokko ta'e ofii bichaan jiraadhu jedhee innaa akkasittiidha garuu